jaalattan akkasuma immoo waaqayyoon caalchisee kan isin jaalatu maqaa waaqayyootiin nagaan isiniin jedha. Akkam jirtu akkam yoo nageessaan amiin. Galateeffamu namala waaqayyoo kan ta'e maqaan waaqayyoo yeroo hundatti kan galatamuuf oolu kan jedhamuuf haa ta'u. Akkasuma immoo isa galateeffannee haadha keenya qulqulleettii dubarii Maariyaam biraa gatuu kan hin dandeenye kennaa fannoo jalaa haati qulqullootaa kan kabajamte nuuf haa taatu. Akkasuma immoo kan kabaja qabaniif kabaja kennaalee waaqayyoon akkuma jedhe ergamoota qulqulloota qulqulloota wareegamtoota akkuma sadarkaa isaaniitti kan kabajaman nuuf haa ta'an. Walaleessinaan mata dureen isaa yaa gamoo Baabiloon kan jedhu. Yaa gamoo Baabiloon gamoo of tuultotaa bakkuma si dhiige gooftichi gooftotaa. Gamoo cubbuun dhaabbee ammas haa diigamtu iddoon aarsaa gooftaa haa qulqulleeffamtu. Iddoon aarsaa gooftaa haa qulqulleeffamtu. Bara of tuulummaan daaraan ija baasee bara nuti caalan afuufee of mul'ise. Bara Baabiloon fakkaatti barri kun Baabiloon ba'a dhagaa warri kun Baabiloon ba'a dhagaa warri kun. Deemsa karaa dalgaa karaa qalbii bututa kan bara Baabiloon achi nurraa buta. Hinumaa diigama gamoon of tuultotaa hirree kee gaafasii mul'isi yaa gooftaa. Hirree kee gaafasii mul'isi yaa gooftaa. Galanni Abbaaf Ilmaaf Hafuura Qulqulluuf haa ta'u bara baraatti amiin.